بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee الحمد لله رب العالمين kan Ramadaana nuun gahe jechuudha. Rabbiin warra Ramadaana kana keessa araaramee fi ibidda irraa illee isaan bilisoomsee irraa illee qeebale Rabbi nu haa godhuuti. Mee har'a wanni waliin hordofnu jecha Rabbiin jedhu tokko laalla. Waa'ee soommanaa ilaalchise Rabbiin maal jedha? يا أيها الذين آمنوا، yaa warra iimaanaan faayamtan, yaa warra Rabbi jala butamtan, yaa warra Rabbitti amantan. طيب، yaa warra haraamii fi haraam beeytanii irraa fagaattan, yaa warra halaal beeytanii dalagattan, yaa warra khayrii carraakkachaa jirtan, arraba isaaniitii fi gurra isaaniitii, biyya isaaniitiin, qaama isaanii hundaanuu jechuudha. Yaa warra naman hamanne, ka nama arrabsine jeen qophooyne, katiiticha mara kadhumu hin taane, ka waan isan nayne takkan seennu hin yaanne jechuudha. Kan gartee aybii ifii beeku, tanuma namaa kataan namaa eeguu dhiisee tasaa warra arku jechuudha. Yaa warra khayrii jaalattan, yaa warra Rabbitti amantan, iimaana warri faayamtanii Rabbi jala butamtan، كتب عليكم الصيام، soomana kana Rabbiin isin irratti waajiba godheeti jira. كما كتب على الذين من قبلكم، akka warra isiniin duraa irratti waajiba godhameetti isin irratti waajiba gooneeti jira. Maaliif? Akka dheebottaniif moo, mookka beelooytaniif moo, maal jechuuf? Maali yoo laalle, soommanni kun wanni waajiba godhameef maali? Soommanni wanni waajiba godhameef, namni wanni soommanuuf, bu'aan inni soommana kanarraa argatu, faayidaan inni soommana kanarraa argatu maali? Waliin hordofna. Namni wanni soommana kanarraa argatu, رب العالمين akka jee, wanni soommana isinirratti waajiba godheef akkuma ajaja Rabbii waajiba godhe jettanii soommantanii fi qofaa miti. Namni immoo ajaja Rabbii guutee namaaf jecha akka namni harkuttis ka soommanu ni jira jechuu. Heera namaattiin akka beekametti soommanaa jira. Akka shari'aan ajajetti soommanu jira. Qadaan isarratti hin jiru jechuu, soommanaa jira. Garuu wanni soommanni godhameef maali? لعلكم تتقون، akka isin Rabbi sodaattaniif. Soommanni kun akka sodaa Rabbii sii fiduufi malee akka qalbii si goggoysuufi miti. Soommana wanni soommaniniif akka qalbiin sodaa Rabbii nama harkattu. Akka Rabbi sodaa bartu. Namni wanni soommanuuf tana jechuudha. Namni wanni soommanuuf لعلكم تتقون je Rabbiin. Akka sodaa harkattaniif. Haraam haraami beeytanii karraa fagaattaniif. Halaal hamma akka dalagattaniif. Akka gartee dabalata harkattaniif. Amma ammatti arrabni keessanii zikrii guddisuudhaan, nama hamachuu dhiisuudhaan, nama tuffachuu dhiisuudhaan, wal jibbuu fi wal qooduu dhiisuudhaan, namni dhugaa soommanu jechuu kana hunda iimaana dhugaa harkate kana hunda ni dhiisa jechuudha. Nama iimaana hin qabneetu, nama iimaana hin qabneetu, ka qalbii isaa sodaa Rabbii hin qabneetu, "Koottaa Facebook irra baaneeti abaloo arrabsinaa" jee wal mari'ata. "Koottaa boo nama dhayinii arrabsinaa, koottaa boo kana dalaynaa" waan isaan hin nayne takka jechuudha. Khayrii isaanii nama kanaaf geessuuf jecha. Warri nama hamatu, warri nama jibbu, warri haraam nyaatu, warri haraam dalagu, warri haqa dhaabbatte haa ka'u, warri fira fiifirraa muru, warri gartee ajaja Rabbii dhibbarraa dhibbatti hin guunne, kan ajaja Rabbii jala hin deemne, ka haraam haraami beekee irraa hin fagaanne, ka halaal halaali beekee hin dalaganne, kuni warra soda qalbiin sodaan harkatin jechuudha. Soommana kana soommanuun لعلكم تتقون، akka kan sodaa Rabbii harkattaniif jira. Rasuul صلى الله عليه وسلم maal jedhe? رب صائم، garii namaa warra soommanuutu jira jedhe. Soommanni isaa beelumaa fi dheebuudhaaf afaan hidhaa oole malee bu'aa isaaf hin qabu jedhe. Maaliif? Akka Rabbiin ajajetti hin soommanne, nama hamachuu, nama walitti diruu, haasidummaa nama yaaduu, waanyummaa, khayrii namaan yaaduu dhabuu, sharrii namatti yaaduu jechuudha. Nama tuffachuu, anaan namarra jira. Namni wanni kun keessa jiru sodaa Rabbiin harkanne, soommana isaati sirriitti hin soommanne jechuudha. Akka Rabbiin irraa jaalatutti namni soommane warra sodaa Rabbii harkate sani. Warra soommanaas akka Rabbiin irraa jaalatutti soommanu sani jechuudha. Iyya isaaniitiin gurra isaanii ijji isaanii haraam hin laaltu, gurri haraam hin dhaggeeffattu, arrabni isaanii nama hamatu, nama arrabsu, haraam hin dubbatu, qalbiin isaanii haasidummaa fi waanyummaa hin qabdu, soommana sirrii soommanan. Yoo dubartii taates akka haraami beeyti irraa fagaatti, hijaaba sii guututti uffatti, waan haraam hundarraa fagaatti jechuudha. Akkasumatti dhiira haa ta'u dubartii haa ta'u kashishaa dhugus, siyyaaraa dhugus, ka muuziqaa dhaggeeffatus waan kana hundarraa qulqullaawaniiti sodaa Rabbii harkatan jechuudha. Warri quraana beeku quraana qaroo guddisa soommana keessa jechuudhaas soommanaan alatti jechuudha. Keessaafuu soommana keessa guddisuu qaba. Ka quraana hin beekne zikirii Rabbii guddisuu qaba jechuudha arraba isaatiin. Kijibaas dhiisuu qaba. Namni soommanni irraa sirriitti soommane warra sodaa Rabbii harkatu sani jechuudha. Warra sodaa Rabbii harkatu ka masjiidaas bakka qalbiin itti khushuu'atti hirkattudha salaatu. Warra gogombisu bira kan dhayne jechuudha. Warra ammallee yeroo hunda dhugaa taa'u isaa zikirii godhu, isaa quraana qara'u, isaa ibaadaa godhu, isaa rahima maxxanfatu, isaa namatti tola oolu, haamtuu namatti hin yaadne ta'uu agarte jechuudha. Tanaaf warra sirriitti soommanee sodaa Rabbii harkate san Rabbi nu haa godhu. Soommana kana keessatti warra ibiddarraa bilisoome, tawbaa Rabbiirraa qeebalee, araarama Rabbii harkatee, haatimaan isaallee toltee jannatatti illee Rabbiin qananiisee firdoos harkatee Rabbi nu haa godhuuti. Warreen namatti hamtuu yaaddan khayrii ilma namaatiif yaada, warreen nama jibbitanis waan kanaaf keessaa haqa qalbii teessan qulqulleessa abbaayee jiruu addunyaa tanaaf jecha naman jibbinaa, naman tuffatinaa, naman hamatinaa, waanyummaa namatti yaadinaa, soommana keessan hin balleessinaa, gurra keessan khayrii dhageessisaa, iyya teessan khayrii ilaalchisaa, arraba keessaniin khayrii dubbadhaa, harka keessan khayrii dalasiisaa, haqa namaaf irraa deebisaa, haqa Rabbiitis irraa geggeessaan isiniin jaati, na qajeelchee isinis Rabbi nu haa qajeelchuuti. Warra soommanni kana sirri soommanee irraa qeebalamee addunyattis milkaa'ee akhirattis milkaa'ee Rabbi nu haa godhu. Ibiddarraa illee Rabbi nu haa bilisoomsu. Anuu fi fira keenya hundaa'u ummata islaamaa hundaa'u ibiddarraa bilisoomsee baatii tana Rabbiin nama hundarraa Rabbi haa qeebaluuti. Hada wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.